Akkana jaa kunoo. Sifti warra Rabbi kabree jee wadaa'iihim masalu laziina kafaruu wadaa'iihim fakkii warra Rabbi kabreetii fi nama isaan karaa qajeeloo yaamuu jechuudha. Muhammad baanaa yookiin nama biraa kana bakka Nabi Muhammad irraa bakka bu'ee baanaa jechuudha. Yookiin kamathali ladii yani'iqu fakkiin isaanii maal fakkaatan jennaan itti fayyadamuu dhabuu keessatti waan itti himamu kana fayyadamuu dhabuu keessatti kuffaarri kun nama isaan kheyrii yaamu kana irraa bu'aa buufatuu dhabuu keessatti isaan kun maal fakkaatan. ومثل الذين كفروا fakkii warra Rabbi kabree isaanii fi nama mallee kara qajeelutti isaan yaamu jechuudha. كمثل الذي ينعق كائنا كائن tahaadha كمثل الذي ينعق akka fakkiin nama lallabuuti yookiin fakkii nama iyyuuti fakkiin isaanii waan itti himu kan hubatuu dhabuu keessatti waan itti himu kan irraa fayyadamuu dhabuu keessatti jedhe. بما لا يسمع بما لا يسمع jechuun waan gurraan hin dhageenyetti akka nama lallabuuti. كمثل الذي ينعق akka nama gartee iyyuuti yookiin يصيح jechuun akka nama lallabuu iyyuuti. بما لا يسمع jechuun waan hin dhageenye takkatti beeyladaan dhageenye takkatti beeyladaa waa humaan hubanne takkatti je. إلا دعاء ونداء akkanuma jeesaan kun. إلا دعاء jechuun gartee إلا دعاء إلا دعاء jechuun مجرد yaamisaa malee gartee fawaata kan dhageenye ونداء yaamisa jechuun du'aayin kun gartee yaamisa إلا دعاء yaamisaa fi ونداء jechuun lallabbii malee kan dhageenye مجرد sagalee malee fawaata kan irraan fayyadamne jeboo بلا فهم معنى maanaa hubachuudhaan maletti شبه راعي الكفار nama gartee duba maaliif fakkeesse kuffaara kana براعي الغنم nama re'ee yaamu nama ajjanamaa tokko maqaa fa'aa dhoyitee yaamutu du'aa'ii jaama. Nidaayin immoo gartee duba gartee gayramoo wajjin akkatti lallabuudhaati kan maqaan dhahinii jechuudha. Beeyladuma takka takka gartee immoo maqaa isii dhoyitee yaamti takka fa'a. Yookiin immoo takka tasirraa fagoo jirtu itti lallabdee. Kanaafuu sagalee dhaga'uu malee waan kana ja'aan beeytu kuffaarri kun bara itti yaamuu kana keessatti waan takka irraa fayyadamuu dhabuu keessatti beeyladaa wajjitu jarri kun tokkumaa jedhuba. والفرق بين الدعاء والنداء أن الدعاء للقريب du'aayin kun qariibiif ta'a nama si dhiyaatuuf ta'a. Nidaayin immoo nama fagoo jiruuf ta'a baay'inaan gaa yaa oguu jenne waan fagoo takka yaamta. Gaafa immoo gartee namni tokko kanuma si bira jirullee yaamte yoo بتنزيل منزلة البعيد jedhaniin namni sirraa fagoo si bira jiru tokko fa'aa gaafa garii yaa abulu ni jettaan. Isa kanaatu qalbiin dagatee fa'aa jira. Akka inni dammaquu fi akka nama fagoo yaa'uu ni dandeenya malee yaan silaa baciidiif teessii jechuudha. والفرق بين الكافر والضال kaafirri kun يرى الحق haqa ni arga. ويعرض عنه irraa garagalaa jedhe. ويصرف نفسه عن دلائله kanaafuu akka bahaa'ima kanaatti يرضى بأن يقوده غيره akkuma beelladee namni caraa itti hidhee haa itti hidhee oofu kana inni gartee karaa fedhinnaa lubbuu isaa jala deemu jira jee obboleessoo. Kanaafuu masanii nama Rabbitti kafaree في تقليدهم لآبائهم. Amma gaa'ee dabarsine keessatti isaan kun yooniif karaa haqaa deemaa jenne maa jenna ما وجدنا عليه آباءنا karuma abbootii keenya agarre deemnaa waa jenna. Isaan kun beelladuma namni haadatti qabee haadatti harka itti hidhee harkisu ta'anii calma jedhaniituma karaa namni oofi oofanii taqliida abbaa isaanii jala abbootii isaanii jala hidhamanii deemuu keessatti jeboo. وإخلادهم إلى ما هم عليه من الضلال waan irra jiran kana irratti zalaalam ta'uu keessatti وعدم تعلمهم فيما يلقى إليه من الأدلة ragaalee Rabbiin gartee adda addaa itti fidu ragaalee shar'iyyaa taatu wanni kun kawniyyaa taatu waan Rabbiin itti buusu kana irraa fayyadamuu dhabuu keessatti beeylada wajjin tokkuma beeyladuma abbaan itti lallabu kana tagartee garii maqaadhaan yaamee yookiin garii lafa goyyuutti itti lallabu tawaa takka irraa hin fahamne labbii mujallada sagalee dhaga'uu malee jedhe. Ayyee. بكم صم jechuun هم صم jechuun kun تشبيه بليغ isaan kun gartee صم jechuun كالصم akkuma jiruuti. هم صم jechuun isaan kun akka nama gartee gurra duudaati akka nama gurra hin qabneeti. بكم بكم jechuun isaan ammallee akka gartee nama afaan hin qabneeti. Maaliif waan silaa gurra silaa jechuun afaan silaa jeboo afaan qabamuudha. Ijaa illee baqoodha jedhe تشبيه بليغ jeniini. Kanaafuu haqa arguurraas isaan kun haqa arguurraa ammallee gartee haqa dhagahuurraayis haqa dubbatuurraayis waan duudoo ta'eef jedhu kun beeyladaa wajji tokkuma jeeboo inumaa بل هم أضل ayata biraa keessa بل هم أضل jedhe isaan numaa beeyladaarrallee isaan turra hamoodha beeyladaan ni beeyladaadha isaan ilma nama beeyladaan numaa nama qoonqoo isii kan dhufaa waan isii dararufaa leenca faa bineensa faa dheessuu beektii jedhu kun gartee waan isaan fayyadu wallaaluu keessatti beeyladaarrallee hamoodha jeeboo. فهم لا يعقلون فهم duuba saniifuu isaan gartee mukummaa mala sababaa kanaaf jechuu isaan summii fi umyii fi bukmii waan ta'aniif namni meeshaan namni waa ittiin waa fahamu takka waa gaafatee waa mara takka ammoo dhageeffatee waa bara takka akkaataan itti takka argee waa hubata namni meeshaan itti Rabbiin nama rakkee waa hubatu waan kana namni waan kanatti hin fayyadamin tanaafuu maal ta'e aqlii takka illee hin qabanii waa fahamuu hin danda'anii tanaaf فهم duuba isaan taniifuu لا يعقلون waa takka hin hubatan jechuudha waa takka hubachuu hin danda'an waa takka xiinxalanii ilaaluu hin danda'an waa takka gallaalanii haqaa fi baatila adda baasuu hin danda'an jeba ayyee. يا أيها الذين آمنوا yaa warra Rabbitti amantan كلوا من طيبات ما رزقناكم كلوا jechuun nyaadhaa amriin amrii ibaahaati jenneeni yoo feete gartee dubani nyaattaa yoo hajaatti qabaatte yoo hajaatti hin qabaanne immoo ni dhiifta amrii ibaahaati كلوا jechuun nyaachuun isiniif halaale من طيبات ما رزقناكم jechuun waan nuti haraan isinii goonirraa hiyye takkaahu wanni kun amrii waajibaati fasiree warri gariin waajibaan fasiree irra bareedaa la maali jennaan waan haraamirraa fagaadhaadha jechuudha waan haraam toora haraamin behinaadha akka ayee dabarsine kadee dabarsine wanti dachiin rabbi irratti uume kun hundinuu halaali feetan nyaadhaadha. Ta halaal qofarra nyaadhaadha yoo fitanii dhiiftanii amrii ibaahaa jennu sana osoo hin taane taasisuun amrii wujuubaati jechuudha irra bareedaa jenna. Kuluu nyaachuun dirqama isin irratti min xayyibaati maa razaqnaakum jechuun halaal qofarraa nyaachuun isin irratti dirqama waan haraam irraa fagaadhaa jechuudha. Wanni shari'aan halaal goote hundinuu maal jenneen xayyibaata jaamti. Wanni shari'aan haraam goote hanga feetillee yoo mi'ooyte kabiisa jaamti jechuudha. Ayyee walaa taakuluu maal jee. Washkuruu lillaa jechuun gartee Rabbi galateeffadha. Oguu nyaattan kana immoo gaa ni'imaa Rabbi kana nyaachuu jirtan, ni'imaa Rabbi kana dhuguu jirtan, ni'imaa Rabbi uffataa jirtan. Kanaafuu jechuun wada maal godhaa? Akka Rabbi shakkaraadha jedhe. Ammas Rabbiin nyaadhaa oguu dubbatu. Nyaataa fi uffataan kanuma jala seenaa jedhe. Waan irra guddaa namni duniyaa kana keessa barbaadutu nyaataa fi dhugaatii kanaaf dubbata malee nyaatuunis, dhuguunis, uffatuunis wanni ilmi namaa duniyaa kanatti hin jiraatu kun hundinuu hattaa fuudhaa fi manaa fi makiinaa wanni hundinuu kanuma keessa seena. Nyaanni kun baay'inaan waan namni duniyaa kana carraaquutiif nyaatuu fi dhuguudhaaf kuluu jee malee itti fayyadamaa ni'imaa Rabbi isinii kenne immoo maal godha? Rabbi shakkaraa jechuun itti fayyadamee jira. Washkuruu lillaahi jeboo. Washkuruu lillaahi immoo ni'imaa Rabbii kana oguu nyaattanii dhuydan oguu Rabbii oguu oguutti oguu uffattan akka waan ni'imaa Rabbii isinii kenne kana oguu gartee argattan booda maal godha? Washkuruu lillaahi jechuun Rabbii keessan galateeffadha alaa jamii'i ni'amii ni'imaa isaa hundarrattuu jeboo. In kuntum iyyaahu ta'buduun yoo maal jette? Waan kadachi halee isinii wajji wal qabsiisan. Waan dachii Rabbii irratti uume hundi waan Rabbiin keessaa baase malee maal jenna asliin isaa? Ibaaha jennee mire xayyibaanni kun wahuma Rabbiin uume hundi halaal waan Rabbiin haraaminaa keessaa baase malee yoo sii taate ni nyaatta yoo xabiyaan sii nyaachuu si feese yoo beelti qabaatte ni nyaatta yoo feete hoo ni dhiifta dirqama nyaachuu qabda ree dirqama nyaachuu hin qabdu amriin ibaaha jennaan kaasii hon ammoo wujuuba sanii fassiru ture jabaadhaa jenne maaliif waan haraamirraa fageessuuf deeman asitti. Ayyee. Rabbiin wanni boodara fide innamaa harrama jee kana keessaa baasu deema jechuudha. Innamaa harrama jee kunoo. Innamaa harrama aleekumul meeytata jaa. Umul meeytata innamaa harrama Rabbiin haraam hin goone aleekum isin irratti haraam hin goone. Almeeytata jechuun lil meeytata baktii malee haraam hin goone. Wanni Rabbiin dachii kana irratti uume hundinuu halaali asliin siidhaa jenneen. Waan Rabbiin keessaa baasee hadiisni keessaa baasee haraaminaa godhe malee wa khalaqa lakum maa fil ardi jami'ani asliin waa hundaatu halaalinnaa fi aslii waa hundaatu xahaara akka jennu san jechuudha. Innamaa hannamaan gaadaatu bimaanaa mannaa fi waylal ijaabiyyaa if keessaa qabdi. Rabbiin isii irratti haraam hin goone yookiin hoo Rabbiin wanni isii irratti haraam godhe bar meeytaa qofa jennee akkasii oofna jechuudha. Rabbiin haraam meeytaa qofa isin irratti baktii qofa isin irratti haraam godhe Rabbiin waa hundaa Rabbiin isin halaal godhe isin jira. Wanni Rabbiin keessaa haraam isin irra godhe bar waa muraasa takka. Waan lakkaawamee dhumu takka. Wanni Rabbiin uume ni'imaa Rabbi lafa jirtu hundi isitu halaali jedhuba. Ayyee almeeytata jechuun baktii gartee nyaachuu isin irratti haraam godhe. Baktiin jennu kun gaa waan ifiin du'e taatu wal munkhaniqatu wal mawquudatu wal mutaraddiyatu wal naxiihatu jeeti haati maayidaa keessa Rabbiin lakkaaye. Ta ifiin gaararraa borrutti taatu, ta wal dhooytee wal ajjeeftu taatu, ta fufaan ajjeefamte taatu hundinuu baktii taati. Illaa maa zakkeetu waan dhaqqabdanii lubbuu osoo lubbuun keessaa hin bahin qaltan malee jechuudha. Kanaafuu hundinuu baktii kana kan isa keessa seenti maal jette amma gaa warra mushrikootaatu maal jedhan waan Rabbiin qale dhiiftaniiti isin waan ifi qaltan nyaattanii Rabbi qalee jedhaniin baktii kana. Kanaaf Rabbiin baktiin akka haraam taate dubbatee jedhuba. Ayyee. Wayilla dama ammallee gartee maal jette. Tabaharaa keessa baafnee jirra gaa kana keessan seenu hilla lana meeytataan iyyee godamaan iyyee mire san keessaa bahee jira gaa maal jette. Jidduutti yoo gaafii heddummeessan kana dhaabuun nu fudhata boodarra gaafii qabadha. Illaddama maal jedhaa ammallee wayi illaddama warri rabbiin sirratti haraam godhe baktiidhaa taaka lammaffaan maali? Wayi illaddama ammallee rabbiin dhiiga malee sirratti haraam godhe haati biraa kee oodama masruuhan jedha dhiigaa midhiini kun dhiiga yaa'uu kana keessa amma dhiiga lama kam keessaa baasu deema kabidaa fi haala keessaa bahee jira. Oodama masruuhan dhiiga yaa'aa ta'e san qofa rabbiin sirratti haraam godhe akkasii qofa baadhaa aljaarii ka yaa'u san jeboo. Wala hamal khinziiri ammallee wa illaa hamal khinziiri rabbiin foon booyyee yookiin karkarroo binoo'ee haa jedhanii gaawaan kan lama isiin foon booyyee yookiin karkarroo ta gaara galtuus jechuudha. Hundaa rabbiin sirriitti haraam godhe akkasii beekaa sanuu qabu wanni rabbiin sirriitti haraam godhe. Wamaa uhilla bihi li ghayri wamaa uhilla bihi jechuun ammallee wamaa zukira alaa inda zabihi jechuudha. Alayhi jechuun alaa zabihi huguu qallu waan irratti dubbatame li ghayri jechuun li ismi ghayri maqaan biraa kan irra dhawame jechuudha. Wanni rabbiin sirriitti haraam godhe maal jennaan waan hoggaa qalta qalan maqaan sanamaa irra dhawamee qalamee jechuudha. Wamaa uhilla bihi jechuun waan sagalee irratti ol fuudhamte bihi inda zabihi jechuun hogguu qallu jechuudha. Li ghayrillahi jechuun li ismi ghayrillahi wanni maqaa rabbiin ta'in fedhu gartee maqaa isaatiin haa qalu fedhu maqaa Maryamiin haa qalu fedhu waan maqaa jinniitiin haa qalu kan maqaan biraa irra dhaame rabbiin isirratti haraam godhe jeboo. Ayyee. Basmaamiin kun gaafa waan biraa keessa seenne gaa xaamni ahlii kitaabaa ganitti dhufuu jiraanna. Xaamni ahlii kitaabaa nuuf halaali moo nuuf haraamin ganitti deemu jiraanna jechuudha. Ayyee. Akka gaafa kitaaba isaaniitti gaa. Akka kitaaba isaaniitti akkasii suni gaa. Ayyee. Kanaafuu wanni maqaa rabbii ta'in kan biraa irra dhawame li ghayrillahi. Amma maqaa rabbii kun irra dhawame. Ayatu biraa keessatti immoo homaa zubiha maal jedha kanatti dhufu jiranna. Homaa zubiha ala nusubii jedha. Homaa zubiha ala nusubii sun odoo maqaa rabbii irra dhawame haraam tahaa jedha sun. Waan nusuba irra qalame. Odoo bismillah illee jedhanii qalanii. Wanni zubiha waan akka sanamaa waan namni qalamu kanaaf qalee jechuudha. Yookiin gartee hojii booyiitiif qalame odoo bismillah illee irra qalanii yaani qalanii sun haraam ta'a sunis. Wamaa zubiha ala nusubi. Mawlida kana maal jedhanii qalan isaan ni gabbaranii waan sana. Aboo dubbii qabdi gaatanii bira qote yaa ittiin kaasutti biraati. Bakka sana ati orma sanii babbayin fitti hoomanii turre jee amma gaa maala waa haraam rabbiin si lakkaa'e ma waa haraam rabbiin si lakkaa'eeti wanti haraam rabbiin godhe kana amma kana qofatti nuuf dhugaa'e wanni hadiisa keessatti dhuftee waan akkanaa nyaatee nama wanni hadiisni itti dhiyeessu hundinuu hadiisa quraanii wal bayaansa sunis asitti dabalamti. San irraa san booda maal imma famani xurra je yoo wantuma hamma haraam jenne kanaafuu rakkoon itti isin geessite jedhan famani xurra jechuun yaaboo namni rakkoon isitti geessite jee bar famani xurra gayra baaqin jechuun haala koonii gayra xaalibil aklii je amma duba baktii malee odoo karaa deemu baktiin baktii malee gaa karaa saaraa keessa deemu jira gammoojjii hamtuu keessa deemu jira wanni takka wanni nyaatan jirtu yoo waan kana baktuma kana irraa muratee liqimsuu baate ruuhiin isaa maal ta'a yoo ruuhiin isaa ni baati amma akkam taasitti famani xurra namni dirqisiifame yookiin haajamsiifame gara waan haraam ta'e kana nyaachuutti namni rakkoon isa geessitee jechuudha. Maal ta'e moo illaa gayra baaqin gayra baaqin haala kooni gayra xaalibin haala kan barbaadu hin ta'in namni kun mimmeeffatee kaaboo ifumaa gartee rakkoon ittiin geessin jechuudha. Odoo rakkoon ittiin geessin boo tuqee ilaala ni tolti ni tolti inni ho'itu moo kamii ilaala jee odoo kan barbaanne haala ta'een jechuudha. Takka gayra baaqiniin kun akka biraatti illee ni fassarama tafsirii jabaan kanuma gayra baaqin jechuun takka haala imaama irratti shiftaan ta'ee gaaran seenin jechuudha. Imaama irra faa shiftaa ta'e malee bu'aa ta'anii warra gaara seenuu mootu imaama gandaatti lolu. Sanfaa haalan ta'een jee warri gariin akkasii fasareen walaa aadin jee walaa aadin ammallee qadrii daruuraa biran dabarree jechuudha. Hanguma beelaan gad deebistu malee obbo gaaboo haraam nyaatan maal jedhan. Haraam nyaatan gara guuttatan jee garaan guuttannee haala ta'een jechuudha. Kanaaf gayra baaqin haala qoonii gayra baaqin haala khayra xaalibi lil akli. Ati biraa keessatti gayra mutajaanifin liismi ja'a. Ati maayidaa keessa gara dhufu jira gayra mutajaanifin liismi jechuun karaa diliitti kan mayni haala ta'een. غير متجانف للاسم kana maaltu fasara kanaaf fasara غير باغ ولا عاد barbaadee ifuma kan hin dhayne jechuudha oduun beeleen yookiin oguu eegee eegalees hanguma qadrii daruuraa san qofa ka gabaabbatu addaruuratu maal jedheen tuqaddaru biqadriyaa jedhan daruuraan qadruma sii dhaabbachuu qabda malee boo gartee garaan guuttanne jettee itti ofuun ta'uu jechuudha. Haaya walaa caadin takkaa oo gartee tafsiira biraatti gaa gayra baaqii maal jenneen bukaata kan ta'in jechuudha shiftaa gaara seente kan ta'in walaa caadin ammaayis maal ta'e kana irratti daangaa dabru kan ta'in jechuudha haddii dabru kan ta'in haala ta'in dabarree qadrii duraa bira kan dabarree haala ta'in yoo rakkoon itti geessite maal godheen nama walaa ismaalee jechuudha. San booda nyaachuu danda'a baktuma amma dubbanne kana hojii jee rakkoo kana yoo itti geessite jechuudha. Waan amma dubbanne kana rakkoo amma hamtuu amma dubbanne kana dhiigummaa kun yoo gartee dhiiga amma dubbanne kana yoo gartee akkas malee gad deebisuun hin jiraanne ruuhiin buhuun hin jiraanne bishaan nyaata faan fudhamee wanni asiin gadi hin kuchisan hin jirtu farshoo maleedha. Farshoo kana dhab itti godhamu malee gakkutuun hin jiraanne daruruma daruraa miti yoo daruraan addaruratti qottu addaru biqadrii haala achi dhaabbatti jechuudha. Akkana jee abboleessa kun ammaan tana famalitti irra jeene amma asitti warri gariin meeytaa jennee birma baktii jennee bara baktii karaa deemtu kana baktii malee wanti takka hin jirtu yoo asirraa amma waa xiqqoo nyaattee jirta hanga lubbuun gad deebistu. Amma karaan deemtu kunis karaan deemtu ammaas gandi toora kan hin jiru fagoo gandi wanni ati beektu haa. Yoo kanaa waa xiqqoo irraa murattee deemuu baatte asitti achi deemtu nuu duuta ammaas. Kunis amanuun maal ta'e kunis amanuun mutahaqqaqa ta'ee jira du'uun kee. Irraa muratteeti qadirii daruraa gokkuchiiftee murattee deemtaani. If eeguuf kaa. Hogguu ammaas bakka deemte deemtee deemtee dubbisuu mudatte dhab itti godhaa deemtaa jechuudha. Si galee amma yoo meeytaan kun meeytaan jennu kun meeytaa waan adda addaati bineensotaa jennuuni. Meeytaan kun reefka namaa qofa yoo ta'e wanti takka hin jirtu reefka namaa malee naannoo tana. Kana hojii manaati boruu fidaa qotta. Hayyee obboleessa. Wanti takka hin jirtu yoo obboleessuma keetti yoo karaa deemu jettan saharaa keessa deemu jettanii tokko isin bira qoonqoo maal godhe jirti. Kochiifta jirti. Ammoo wanti takka wanti ati kutuu kee mutaakka ta'e jira du'uun kee yooniif isuma irraa waa xiqqoo murattee kana jechuu baasi. Kana ammaa kana hojii manaati boruu fidaa dhuftan. Hayyee itti tokkee. Balaa Ismaalee jechuun diliin takka illee isarratti hin jirtu jee balleessa. Namni rakkoon itti geessite rakkoon takka illee isarratti hin jirtu jee balleessa. Aya. Maaliif haa? Lianna Allah ghafuurur rahiim. Kun maali adda nutti qoddar bi qadri yaada. Rakkoon akkanaa yoo isin mudatte wooma haraam kanallee nyaachuu dandeessanii immoo daangaa eeggattanii jee. Ayyee. إن الذين يكتمون ما أنزل الله إن الذين إسان ويكتمون دويسن ما أنزل الله waan Rabbiin buuse warra dhoysan jee Yahudaas ta'e Nasaaraas ta'e nama biraatis ta'e alim ummata Islaamaatiin numa qabata kun alibratu bi umilla laysa bi khusuusi sabab jenneeni warri waan Rabbiin bira kaaye dhoysu warri ilmii Rabbiin bira kaaye ilmii Rabbiin odoo beekanuu namni gaafatamee yoo ka dhoysu taate abbaa fedhee waa ta'u maal jette ويشترون به wayashtaruuna bi jechuun kan isaan filatan ji'a wayukhiroo maratatan jechuun sabanan badala isaa ka filatan. Samanan qaliilan jechuun duniyaa hoodatiin kan filatanii aangoo faa jecha jechuudha. Yookiin duniyaa harkatuudhaaf jecha jechuudha. Kanuma jecha haqa dubbachuu awwaalan, haqa dubbachuu dhiisan. Waan silaa dubbachuu qaban, waan silaa biyyatti himuu qaban, waama xiqqoo shokkoran namni gartee waa fudhatanii qaanfata jedhanii san booda gartee afaanii qabaman hunda qabata jechuudha. Famataa'uun maal jedhuma? Famaa mataa'ul hayy illaa qasamanin qaliil. Ulaa'ika warri kanaa hunduma maa yaakuluuna jechuun waan nyaatan fi butuuniin garaa isaanii keessa waan nyaatan. Duniyaan isaan harkatan tun wanni isaan afaanii qabamaniin kun namuma ibiddi nyaachuu jiru jedhe. Garaa isaanii keessa waan nyaatanii illannaara ibidda malee waan nyaatanii duniyaa isaan duniyaa waan bareedu nyaachuu jirti fakkaatan malee ibidduma nyaachuu jiran jedhu illal haraama jechuun waan akkatti fedhame. Illal haraama alladhii yakuunu sababa lidukuulinnaa jechuudha. Haraam sababaa ibiddaa isaan naqu baana jedhu guyyaa qiyaamaadhaa jedhu. Wahaazal hukmu hukmiin kun aamunii jedhu yasduqu alaa ulamaa'il muslimiin ulamaa'il muslimootaatti irratti ni dubbatama. Yahudaa fi Nasaaraa qofa irratti hin gabaabsamu nama hunda qabata. Alladhiina warra gartee haqarra garagalu warra haqa awwaalu warra bidaa oduu arkuu ijarraa guduunfatu waan waa arkatuuf jecha aangoo wahiitiif jecha haqa himuu dhiisu hunda nama qabata jechuudha. Walaa yukallimuhumullahu rabbiin isaan hin dubbisu yoomal qiyaamati guyyaa qiyaamaa rabbiin isaan hin dubbisu jedha. Guyyaa qiyaamaa namni tokko illee rabbiin dubbisu malee hin taane jee kun maal jennaan dubbii nagayaa jechuudha. Dubbii rahmataa rabbii waa isaan hin dubbisu jee baba. Walaa yuzakkihim ammallee rabbii waa isaan hin qulqulleessu min danasi dunuub bil maghfirati araarama isaanii godhuudhaan jechuun wasafi isaa irra dabruudhaan. Walahum jechuun isaaniif tahaadha warra haqa awwaalu kanaaf tahaadha azaabun adabaatu isaanii jira aliimun jechuun laalee isaa qateetu isaaniif jira jettan ammoo kun tahadiida jabaadha jedhu ulamaa'ii warra waa beeku warra oduu waa beeku dhoysu kun tahadiida jabaadha jamboo. Ulaa'ika jechuun garteetu warri haqa dhoysu kun hagalan isaanii ummaa dubbannee kuni alladhiina isaanowwan ishtaroo filate jeboo abdalaalata jechuun warra jalina filate ishtaroo jechuun gaa akka nama bitatee fakkeesse jechuudha. Akka isaan kun warra filatee bar abdalaalata jechuun jalina filatan bakka sila namni magaalaa dhaqee waan kheyri waan bareeddu bitatu akka nama maal godhate isaan akka nama bakka sila qaceelloo filatu qaceelloo bitatu jalina bitatee fakkeesse warra filate bilutaa jechuun badala hudaa baatiin tabii baatii badalaa kan jennuun sani bilhudaa jechuun badala silaa hudaadha bakka silaa namni qaceelloo filatuu qabu isaan jalina filatan jeeboo. Wal azaaba jechuun ammallee azaaba filatan azaaba rabbii filatan bilaa maghfirati bakka silaa namni araarama rabbii filatu isaan bakka kana gartee wal jijjiiratan jeeboo badala maghfirati wal jannaa allatii sababu izhaaru ma anzalallah waan rabbiin buuse mul'isu kataate jechuudha. Famaa asbarahum alanna dubbii isaanii dubbii uummata kana laalaa jeeban dubbii uummata kana irra irraa dinqisiifadhaa jedhe. Nama bakka silaa qajeelloo filatu jalina filatu. Nama bakka silaa jannata filatu azaaba filatu kana jedhe. Maaltumaa akkana isaan sabbarsiise jechuun dubbii isaanii nama dinqisiiftuu jee bara. Famaa asbarahum jechuun maaltumaatu akkanatti obsan isaan godhe ayyuu sheen jasaroo maaltuma isaan jeenumse akkatti ibidda irratti maaltuma akka isaan jeenumse mee jee bara wallaala isaanii isaan jeenumse jechuudha. Ayyee. Zaalika jechuun azaabni amma dubbatame kan wanni haqa godhataniif jechuudha. Zaalika azaaba dubbatame kan wanni haqa godhataniif isaan kun maaliifi? Bi'anna Allah baattiin sababiyyaadha. Bi'anna Allah jechuun bikoonillaahi sababaa rabbiin ta'uutiifi. Bisababi anna Allah subhaanahu sababa rabbiin nazzala bisababi inzaalillah sababa rabbiin buusee kan godhatan alkitaaba quraana sababa rabbiin buuseefi yookiin hojii sii kitaabaa kitaabuma rabbiin isin dura buuse hundaa ni qabata. Tawraatiif injiilis numa qabata hundaa yookiin quraana ni qabata gaa hunda qabata jinsii alinjisii jaa bu'enneen. Bilakki rabbiin kitaaba buuse hunda haqaan buuse bilakki anzalnaa bilakki nazala haqaan bu'e. Maa jette haqaan waan bu'ees. Waan rabbiin odoo rabbiin haqaan buusee jiru haqa dubbatuudhaan waan rabbiin buusee jiru bil haqqi anzalnaa bil haqqi nazala haqa san waan awwaalaniif jecha kitaaba kanaa godhatan. Wa inna alladhiina iktalafuu wa inna alladhiina isaanowwan iktalafuu wal dhaban jee fil kitaabi taawila kitaabaa keessatti tafsiira kitaabaa keessatti wal dhaban maanaa kitaabaa keessatti wal dhaban faharrafuu wa baddaluu kitaaba rabbiin buuse tooraatiif injiila kana ka jijjiiran agartee baddalan jechuu bakka silaa agartee sifa nabi Muhammad fa'aa takkaa garitti amananii garitti kafruudhaan Lafee shiqaaqiin ba'iidin jechuun jalina haqarraa kan fagaataa ta'e keessatti hodhaa yookiin khilaafa fagoo ta'e keessatti hodha isaan kun. Shiqaaq jechuun maanaan gartee jaaniba jechuudha. Isaaniif warri rabbitti amane maddi maddi jiran faalla faallaa ta'oodha isaan. Kanaaf khilaafa yookiin munaazaa jechuun wal dhabbii yookiin jalina ba'iidin anil haqqii jechuudha. Fagoo ta'e jechuun ba'iidin anil haqqi saahibu. Saahibni isaa haqarraa kan fagaataa ta'e jechuudha. Jalina kana shiqaa kana ba'iidii kanaan immoo wasafe rabbiin. Haqarraa kan fagaataa ta'e haqiqatti abbicha haqarraa fagaatanii jechuudha. Ayyee. Fudhaa no.